Kunumtuu kan namaati. Kunumtuu kan namaati. Suma kanuma keessa cabaan makani keessaa immoo kottuu baay'inaan jedhaa jira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota Abduu Tube jira jirtu. Viidiyoon an kaleessa gadhiise viidiyoo waa'ee viidiyoo kana fakkaatu kan hin gadhiise tokko editingii tuun hin gulaalin hin gadhiise yaadan kennu malee viidiyoon hin mul'atu. Kanaaf jechan dhiifaman sin gaafata viidiyoo qulqullina qabu gadhiisneef dhiisaa jira kun jechuudha. Daawwadhaa viidiyoo kana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota Abduu Tube jirra jirtu baga jiraattan isiniin jecha walitti deebineerra qaataa wal hirkaa banne isin yaadeera baay'ee tokko isin yaade akkam isinoon ayyaanne walitti deebineerra baga walitti deebinee baga jiraattanii baga jiraannee walitti deebinee hin qorra xiqqoonu bira kanaaf uffata yayyabbu kana ofirra nanneetaa hojjirra jechuudha kunoota akkasitti. Isin bira akkam jireenyi mee maal fakkaata baga jiraattan isiniin jecha eegaan har'a viidiyoo ajaa'ibaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadheetiin jira. Viidiyoon kun viidiyoo yeroo jalqaba ilaalanuu viidiyoo hedduu garaa nama nyaatudha. Baay'ee tokko onnee nama cabsudha jechuudha. Jalqaba yeroo ilaaltanu jechuudha. Baay'ee tokko isin gaddisiisa garuu dhumarratti viidiyoon kun akkuma jalqabarratti baay'ee nama gaddisiisu gara xumuraatti garuu gaddii jalqabarratti isin ilaaltan kun gammachuutti akkuma sanaan jijjiirama jechuudha. Maasha Allah. Baay'ee tokko qalbii nama cabsa yeroo jalqabaatiif garuu yeroo gara jalqabaa kanatti jechuudha. Garuu xumurarratti akkuma qalbii nama cabsu gara xumuraa yeroo geessan qalbiin keessan akkuma jalqabarratti cabe kan ni fayya jechuudha. Kanaaf gara viidiyoochaatti isin dabarsinee wajjin daawwannaa viidiyoo kana. Gara viidiyoo kanaatti tun isin dabarsin dura immoo laayikii itti bu'aa, laayikii godhaa, warri haarawaa taatan immoo maatii ta'a. Sabskiraayib gochuun mallattoo bilbilaa akka wanti an gadhiisu dafee isin bira ga'utti mallattoo bilbilaa irra ka'a. Yaada keessan koomentii jala ka'a. Gara viidiyoochaatti darbina. Let's go. Manuma koolaa keessa jiraachuun manuma koolaa keessa jiraachuun. Jabatu. Mulika mana caccabaa keessatti eenyaa kun waan nyaannu hin qabnu waan jiraannu hin qabnu waan irra ciinu hin qabnu waan nyaannu hin qabnu akkatti bakka bannaa maqummaan koo danda'e waan bakka hin jedhu lafa naan maraa yoo waan hin jedhu durummoo wayyaa miica ture wayyaa miica sana nan dadhabee. Keessa jiraattu? Kun mana keessa hin jiru. Mucaa kanaan jiru. Mucaa keessanidha? Kanaan jiru. Akkamitti mana kana keessa jiraattu reezi? Gaafa bokkaan roobu maal taatu reezin eessa deemtu? Kana keessan ciisanaa kana ciisnee kana immoo uffanna. Yoo kun kanarra dhangana immoo kana immoo ofirra keenya. Kun mucaa kana qabadhee waldana akka kanatti. Ganna kana akkamitti gaafa bokkaa jandoofaa rooba? Akka kanatti asii gadi karaa kanarra gaafa dhangala'u numatti ganna uummatatti jedhama. Mee ilaalaa waan namni keessa jiraatu. Namni jireenya kana oli jiraata waa meeqa uumaa isaatti jallata jechuudha. Ilaalaa waan namni keessa jiraatu jechuudha. Subhaanallah. Mee ati namni viidiyoo kana ilaalaa jirtu yeroo kana yeroo viidiyoo kana ilaaltu maal keessa jirta? Bakka akkamii akka jirtu of ilaali of yaadadhu uumaa kee galateeffadhu rabbii kee galateeffadhu alhamdulillah jedhe. Laale viidiyoo gara viidiyootti deebina. Namni caccabaan kun iyyuu kan namaati. Inni iyyuu kan namaa inni iyyuu dheenga tokkottuu baay'inaan jedhe. Nan jaarradha. Numti dhimmisu kun? Innumtu kun amma bakka lafa inni xullamee. Kunumtuu kan namaati jechuudha. Kunumtuu kan namaati. Suma kanuma caccabaadhuma kan keessaa immoo kottuu baay'inaan jedhaa jira. Jedhu kun haati keenya harmeen keenya. Laala hanga xumuraatti jechuudha. Namni caccabaan kun iyyuu kan namaati. Inni iyyuu kan namaa inni iyyuu dheenga tokkottuu baay'inaan jedhe. Nan jaarradha. Numti dhimmisu kun? Innumtu kun amma bakka lafa inni xullamee iddoon itti furisii qabu adaraa keessan nan gatina adara. Waan qaba. Kan bu'ina.
waan qabu waan qabu. Ini segera. Aanaan iyyuu furaanii galmaadha. Amma Somalia ada tu mana kan kisah bayi sini je ni. Barandaa mana bunda ta'e barandaa kan iddoo itti geessu hin beeku. Waan qabu. Iddoo waan maciisee maqaa uffeene boqon dhuunfaa qabaadde. Rafii mallee waan ta'e jala kan buufadhe. Mana qoraa keessatti ciisee ture. Nama sini pun. Manuma qoraa yoo keessa jiraanne manuma qoraa keessa jiraachuun manuma qoraa keessa jiraachuun. Kau di sumber. Mesti kau. Boin sih, simboin. Buka di sini tirobe. Cuma aku. Ada boy ni sih. Nyata tak kursi. Bona tu punya ni lewat. Di sini kan boy ni. Di sini aku. Manuma qoraa keessa jiraachuun hawwee jetti daa'ima xiqqoo. Mana qoraa keessa jiraachuun hawweetti. Wallaahi baay'ee tokko garaan nama danda'u garaan viidiyoo akkasii baay'ee qalbii nama cabsa. Akka xumuraatti dhaggeeffadha. Manuma qoraa yoo keessa jiraanne manuma qoraa keessa jiraachuun manuma qoraa keessa jiraachuun. Kau di sumber. Mesti kau. Boin sih, simboin. Buka di sini tirobe. Cuma aku. Ada boy ni sih. Nyata tak kursi. Bona tu punya ni lewat. Wow. Amma bakki kun bakka nama gammachiisu. Bakka wanti hundi guutameefi jechuudha. Mannis kireeffatameefi meeshaaleen adda addaa meeshaaleen jireenyaaf barbaachisoo ta'an bitameefi kun akkasitti daa'imattiin gammaddee jirti jechuudha. Waaw maashaallah. Baay'ee tokko amman duraan gaddee hedduu gammadeera jechuudha. Ammasitti isinis akka gammaddan abdiin qaba. Baay'ee gammadanii jiru. Isaan warra Manni kun kan keessa. Hangoon. waan barbaadan argatan utuu hin ta'in nuti warri viidiyoo kana daawwataa Raashin. jalqaba akkuma isaa yeroo laallu baay'ee gammadee Wanti hundumtuu ni guutamee jira. warri kana gootan galatoomaa baay'ee warri gargaarsa kana gootaniif baay'ee galatoomaa dhugaa. Tokko sisini kaffalameera. Ani iyyiinaan jira. Iyyiinaan jira. Gammachuu keessa bahee maal? Birrii kana qabadha. Kun birrii 25,000. Nuyi gari'aatis namaa jedhamna. Namoota humna hin qabne deemnee gargaara. Namooti biyya alaaf biyya keessa jiranii namoota humna hin qabne akka nuun gargaaruuf birrii nutti ergu. Namoonni maallaqa isaan nutti erganiin kana isinii goone jechuudha. Birrii kana kan ergani namni maqaan isaa akka dhaamuun barbaanne qarshii 30,000. Amaanu'eel Olaanaa namni jedhamu qarshii 10,000. Shibbiruu kan jedhamu biyya Jarmanirraa qarshii 10,000. Leelisee kan jedhamtu Noorweeyirraa. Warri maatii kana gammachiiftan Rabbi na gammachiisu. Akkuma kana gareen Ammas hojii kana irratti jabaadha. Ameerikaa jiran. Rabbi isin haa gammachiisu. Asfiin namni jedhamu Finfinneerraa. Qabeenya isinitti haa kennu. Akkuma kana immoo Jabaadhaa warra akkasii gammachiisu irratti hojjedhaa. isinii Isiniin erganii jenna. kana hundumaa isinii goone jechuudha. Enggak Waaqayyo. Maqaa Kiristoosii Yesuusiin ayyaanni Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Amma bara baraatti hafaa jiraadhaa. Amiin. Aaltuu mootummaa isaa ta'a. Amiin. Eessaaf alaas Waaqayyo isaan eebbisu. Amiin. Irraa hafaa jiraatan. Anaa gammadu, Nama anaa isaan hin gammadu. danda'in. Qilleensi isaan Dhugaa baay'ee na namatti gammachiisan isaan hin anaan. danda'in. Anaanis baay'ee gammachiisan akka jara argate kanaatti hin gammadani Irraa sugaa hafaa dubbachuuf. jiraatan. Amiin. Waaw. Atis nama charitii viidiyoo akkasii argachuudhaaf atis nama charitii peejii jedhu jalaa argachuu dandeessu. Namoota dadhaboo akkasii kan baay'ee bakka
garaa nama nyaatan hedduu gargaaruudhaan beekamu. Galatooma viidiyoo akkasii yoo daawwattanii peejii jedhu jalatti qunnamuu dandeessu. Galatooma warri viidiyoo kana na waliin daawwataa turtan viidiyoon xumurameera. Baay'ee galatooma waan wajjin turtaniif hedduun isin galateeffadha. Utuun nagaatti isiniin jedhin yaadachiisa viidiyoo kana namni ilaaltan hundinuu laayikii godha. Maatii ta'a subscribe gochuun nu cinaa dhaabbadha. Akkasuma yaada keessan koomentii jala kaa'aa.